Manguddummaa kana mataa gubbaa nama muruu tanaa miti. Anama maali beektaa? Muuziqaa itti bareetiin bashannanuu ture kophaatti. Dhiifama kalaas. Hai, mucaa. Dhiisi, maaltu nu kadhachiise? Nuti mana namaa dhufee kadhataara dhugaa. I am sorry, I am sorry, Habibti, I am sorry. Afaan Oromootiin na gaafadhu. Sirri gaafadhu, akka dhalaa jaartii gaafatanitti. Dhiifama naa godhe Habibtiitii, ana dogongoree, akkaati miira keessa galtu si godhuuf ana dogongoree, atiin tuni laphee tiyya, duyda kiyya, Bakka bakka dirra bakka kiyya. bakka bakka. Akka isiin kuuftutti si cabsaa yoo isiin. Akkasittiin si beeka, Hamza. Akkasittiin si beeka. Bravo. Ishee amiin bira waan jenne dhageenye, jaartii isaa mufachiiseeti gabbee kan miila irra kaa'ee saalaa kana taa'aa jee, hanga isiin achi mana kana keessa waliin geessee asiin as gara ifumaaf aarsee beeka. Akkasumaan aarsee as garagalee afaan dhaabee bira ta'a. Habiibi, mana kana keessatti ammaas jaartii ta'e jaartii ta'eetiin ni bareedda itti himii jee, tokkoffaan tokko kana. Yoo fokkootu. Korkoroo billaa alee gabaan mataati. Miciyyoon tuni har'a fakkeenyaaf amma lafaa kaatee intala takka gaafa intalli kana baxxabaxxaa jettee, atiin tun barjabduudha jettaan. Dhalaa akkanumatti ustee biran teesse bara ati maxxanneedha jetteen, ah, kana hamilee na cabsite, rabbi hamilee si haa cabsu. Ati bakka Wanni ati jedhuu barbaadde immoo walumaa galatti ati waan ani siin jedhe kana hin qabdu. No, Eshi la, la. akkasitti jettu fuuluma takka maa fakkeenyi kun amma ka'e. Aan amma sirra fakkeenya furan, sirra fakkeenya furan. Subjectii biraa fuuteetiin waan biraa. Qoy, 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 qoy. Akkasumas Qoy, qoy, akka hawaasni sagalee isii tana dhageenyu yoo cinaa dubbadhe malee. Amma bakka kana maali beektaa? Hawaasaaf dammaqina waan jedhamuun jee malee ati. Dammaqina sannaa kennite jechuu ammaas. Maaliif sababa No, isaa sababa isiirra maaliif fidde? Eh? Maa amma as bira fidde dubbii kana? Maa barbaachise? Ajandaa uumtee barbaadde ajandaa biraatiin gadi hin baatu? Maa amma? Yoo afaan qabdi jaartii bar jalaan baate. Yoo afaan jabaatan malee jalaan baate. Maaliif dhiifama sababa isiirratti waan kanaa dubbatta? Maal jechuun wayii duuba jiraa bar, wayii duuba jiraa bar. Ilaa Yaa uumaan jira. wallahi nama gaggabee Gama yaade. isiidhaa Jecha ammas sanillee hin dhiifama. jenne. Har'a hoggu 7 dhiifama na jechiisaan bulinaa dhiisaa bira kutaalee. Ah. Amma isiin yoo isii waa'ee isiidhaa ibsu as deebine. Ashite dhugaanuu Hamzaan kun he's a player. Afaan Faranjiitti No, he's no, a no. player namaan player No. jedhanii. Afaan Laa, isiin Oromootti hoo maali? Playerri isiin maali afaan Oromootti? Amma dhiisate waan Barbaarii akkasii. jechuudha. Waan akkasii amma ijoollee eegee Ingiliffaan dubbatan afaan Oromootti hin hiikinaa. Namoonni irra baay'een hin beekanii hin hiikinaa afaan Oromootti. Waan kanarratti amma isiin baay'ee baay'ee bareeddii, baay'ee haadha jaalalaati. Ilalaan gudi. Ani eenyu jaalala kenneen argite haadha jaalalaati kan jettu? Ani si mana seenaa, ani eenyu wayita ababaa qoodna argite, dhugaa yoo walitti? Ashiitee bira jaalattii lafan tatte ibsu. Haadha jaalalaa jechuun Wallaahi lafan teettu keessatti yabichaa jirti jaalala. Eh, sanumaa qabaannaan haadha jaalalaa jedhamta bara. Sanuma qabaannaan bara haadha jaalalaa jedhamta malee waan biraa. Hmm? Oo, eessa irraan oo. Aboo asiira biraan dhuftan sumaan waa takka tokkonni. Amma makribni ga'ee baqa salaateetti irra fuudeema. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageen naa bulaa. Nageetti oolaa, bakka isin guyyaadha isin bira. Salamni fayyumsa. Baay'ee anoo habiibi wal argina. Walla garra habibtii tiyya. Bula. Yalla, bye habibtii. Hamza, nageetti. Bye. Baay'ee obboleessa. Eshi, bye. Bye naan jetta saa, eshi bye bye. No. Ani Bye bara bye ajee. bye, wallahi bye. Isin waliin jechu jirtaniin jee malee waliin si dubbise. Intee? Bye naan jetta, okay, bye, nagaatti jechuun. Waliin jechu jirtaniin jee an waliin jechu Jechichi dheerate jirtaniin. saa bye. No. Isin waliin jechu jirtaniin jee malee an quban qaban. Hayaan waa'ee keetii yoomiin dubbadha? Bye kan jette eenyuuni ati? An waan si hojii jechu jira, waa'ee gisee ati jettuun baay'ee si hojii jee malee an sin baanu. Hayi. Kanuma lafaa kaatee birtiin natti hin barbaadin kaan. Bye amma ati. Anaan moo? Yaa, atuu jetteerta. Yaa, baay. Laa hin jenne. Akkanumatti nagaan bulii bar ooliidha. Mee amma kam godha jettan isin jaartiin gisee akkana amala qabdu kam gootammee yoo ta'e san taate. Gisee akkana loltu kana kam gootammee. Dhiira waan ta'eef gaa obsitaniituma sa'a akkanaa tan gisee jaartiin akkana loltee akkana miira keessa galtee waan jettu kana tarii bakka biraatiin miirri biraa tuqamee tarii bakka biraatiin tarii bakka biraatiin tarii bakka biraatiin bakki tun hedduu ni beektanii. Kanaafuu obsiteetuma gaa ilma dhiiraa tokko taate garaa bal'attee laphee tana gadhiistee obsiteetuma dhii dabarsita gaa. Amma fakkeenyaaf. Olta maa block nan goone. Allah yaa Rabbi amma obsa gurbaa sanii jetti ma'aaliin amma ollaan keenya kun hundi yoo dhage obsa gurbaa sanii jedhan yaa habiibtii namaa nu dhagaa suuta. Wayiifiin siin jedhe. Maa block nan goone maaliif atillee si gubde intalli maaliif block gooteetiin hin nagaan hin jiraanne akkas si hawwisiisu. Laa laa ati bara laa ati bara akkas hin jenne ati qaaliidha siin jechaa jira. Atiin tun nama naamusa qabu. Atiin tun nama kabajaa qabu. Nama ollaan hammeenya irraan dhageenye. Ati kabajamtuudha. Kan akkasii siin jaabaran. Amma ollaan warri kun maalii warrummaan akka nagayaa maalii jaa gisee ollaan amma dilli kan nu bira jiran kuni waa'ee kiyyaa fi keetii gisee dhagaan maatiin tun akkami akka maatii nagaatii jedhan innaa naamusummaa ati qabdurra. Maaltu maal natti hanqiftee waa siin jaa nyaata naaf goota kabaja naa qabda ati eenyu caaltaanii waa isin jaa akkamittiin dhalaa biraa sirra laala. Hangana bareedda. Maaltu maal taame? Bakka. Nagaan buli. Good night. Good have a nice day. Taniin jeewu. Isin baratee. Ati isin baratee. No. No, ora qodaa irraa argeeti ba. Kaniin jeewuti. Isin barate wallahi. Wallahi na barate guyyee. By the way, Hamza waa hedduu nama dhaalchisa. Hamza waa hedduu nama dhaalchisa. Qodaa harargee illee. Gadi fuudhee ijoollee tennooli yoo taasoo xiqquma ture kaniin jeewu waan haaroo. Isaa barattee jira. Ati jechoota fidi hootu. Akkin jee sisi barate wallahi wedhani. Kaniin jeewu akkin jeewu. Waa meeqas dhaalchisaa bara namni warri harargee kun loqoda isaanii kana gisee dhageesse bara. Akka ammaas namoonni loqoda isaanii kana hin beekne maaliif koflaa ooltaa jedhaan nama biraati. Loqoduma isaanii kana ittiin koflaa jedhaan. Amma atilleen loqoda isaanii dhaaltee. Yaa ani amma dhugaa dubbachuuf wayita laayibesii hojii wara yeroo sagalee keedha guutumatti loqonni kenna kolfisiisa hedduu durumarraallee ammoo ani waan akka diraamaa gaggabaabaa kana waan Oromoo keessaa kaara argee qofan na kolfisiisa. Kaara argee hin dalagdu hedduu. Maa diraamaan harargee malee hin jiru bara kutaan biraa diraamaa akka harargeen daleedu biraankii akka harargeen daleedu. Hedduu akka na kolfisiisa. Akkin jeetti oolmaa nagayaa okay akka nagayaan oole. Ayyee nagaan oole. Baay. Yoom laayivii irraa baataati? Amma ammumaan ba'a. Amma ba'i deemi. Osoo si argu. Ishi ayyee. Wayne duudi koos yaaci. Ishi jettee. Ishi jaaree maal jaabibti waan ati jette maaf hin jette. Yaa Rabbi, ji'uma takka ani ilaali yoo ataala kanaan ji'a tokko itti fuuftee leenca si badhaasa. No, jiini tokko nkaan si guddata Hamza. No, jiini tokko si guddata. Torbaan 2 Asuulee. sii kenne jiini tokko kan guddaa fitnaa guddaa jiini tokko si. Ishaayyee. Bakka nagaa naa ture. Bye. See you.